guyyaa irraas viidiyoo kana keessatti aappii waa isaa qabadhee dhufe kun biyya keenya keessatti aappii haaraa reefu jalqabu akkasumallee advaanteejiiwwan garaagaraa aappiiwwan kana dura beeknu irraa adda kan ta'een kan dhiyaatedha jechuudha. Aappii kana akkaataa kamiin akka akkaawuntii banatan irraa eegalee hanga verify gootanii hojii keessan eegaltanitti akkasumas bu'aawwan irraa argattan viidiyoo kana keessatti cuunfee isiniif dhiyeesseera jechuudha. Hanga xumuraatti na waliin tura. Aappii kana original isaa argachuudhaaf bakka kana dhuftanii more kan jettu kana yeroo tokko tuqxu sana booda liinkii kanarratti cuqaasu jechuudha. Liinkiin kun directly gara Google Play Store isin geessa jechuudha. Google Play erga geessanii gara gadi kana dhuftanii download kan jettu kana tuqxu jechuudha. Sana booda aappiin keessan hanga install ta'utti obsitanii eegdanii akka aappiin keessan isiniif baneen ammoo email keessan filattanii saayiniin ittiin gootu. Sana booda kallattumaan aappichi interfeesii kana fakkaatutti isin fidaa jechuudha. Erga interfeesii kanatti dhuftanii kallattumaan ashaaraa keessan kennitanii verify gochuu qabdu jechuudha. Ashaaraa keessan kennuudhaaf immoo bakka mii jettu kana yeroo tokko tuqxu sana booda setting kan jettu kana tuqxu account manager kan jedhu kana tuqxu isa lammaffaa irratti security account kan jedhu kana tuqxu jechuudha. Accountiin ko verify waan ta'eef kan koo kana darbee isinitti agarsiisu kan keessan garuu warra haaraa taatan security password kan jettu kana erga tuqxanii identifier kan jettu isiniif fidi jechuudha. Identifier kan jettu sana tuqxu sana booda ashaaraa keessan kennitu jechuudha. Jalatti akka password galchattan isin gaafata jechuudha. Password keessan lakkoofsa yeroo hunda yaadattan galchattu jechuudha. Sababiin isaa booda yeroo exchange gootan isin gaafata yookiin akkasumallee yeroo withdraw gootan isin gaafata waan ta'eef dagachuu hin qabdanii lakkoofsa dagachuu hin qabne dijiitii 8 kennitu jechuudha. Sana booda sure kan jettu tuqxu accountiin keessan gabaabumatti verify isiniif ta'a jechuudha. Sana booda kan itti aanu ruumii banuudha jechuudha. Ruumii keessan banuudhaaf ammoo jalqaba home kan jettu kana tuqxu sana booda maayikii kana tuqxu jechuudha. Jalqaba irratti profaayilii keessan akka galchitan isin gaafata jechuudha yookiin ammoo suuraa keessan akka galchitan isin gaafata. Suuraa keessan bakka kanarratti galchitu jechuudha. Erga suuraa keessan galchitanii gadi dhuftanii add titles kan jettu kana jalatti waan barbaadan barreessitu. Erga kana galchitanii booda gara gadi dhuftanii announcement kan jettu kana jalatti waan barbaadan galchitu jechuudha. Inni gararraa title yookiin akka mata dureettidha. Inni gajjallaa kun ammoo announcement yookiin beeksisadha jechuudha. Kana jechuun welcome yookiin immoo baga nagaan dhuftan yookiin kottaa waliin hojjennaa wantoota akkasii yookiin wantoota barbaadan kan biraas ta'uu danda'a. Erga guuttanii booda go jettu jechuudha. Sana booda kallattumaan gara ruumii keessanii isin fida jechuudha. Ruumii keessan erga banattanii jalqabarra kan taa'u isin waan ta'eef ruumii keessan jalqabaa kana tuqxu jechuudha. Erga tuqxanii please asirratti wanti isin hubachiisuu barbaadu dhamaatiin keessan hundumtuu seera bakka kanatti raawwatamuu qabu raawwatta yoo ta'e akkasumaan ta'a jechuudha. Gonkumaa dagattanii profaayilii keessan mute gootanii akka hin teenye asirratti wanti namoota baay'ee faallaa isin galu jira. Gara gadii kana yoo ilaaltan kunoo yaada ilaaltanitti yoo ta'e maayikii kanarratti mute waan irratti qabame fakkaata garuu miti jechuudha. Mutiin qabamuuf qabamuu dhabuusaa profaayilii keessan irratti beekama jechuudha. Yoo mutiin isin irratti qabame diimaa kanatu isinirra ta'a. Yoo mutiin isinirraa ka'e garuu diimaan isinirra hin taa'u jechuudha. Kanaafuu maayikii isa gadi ilaaluu dhiistanii profaayilii keessan ilaaluu qabdu jechuudha. So asirratti maayikii keessan mute gootanii yoo teessan completely wanti hojjechaa turtan hundumtuu akka gubatu sirriitti hubachuu qabdu. Kanaafuu seerri inni jalqabaa pilaatfoormii kanarratti mute gochuu dhiisudha. Lammaffaa irratti immoo namni ruumii keessan seenu yoo xiqqaate yeroo jalqabaatiif dubbachuu qaba isinitti jechuudha. Innis maayikii isaa cufuu hin qabu. Isinillee maayikii keessan cufuu hin qabdanii haala kanaan riwaardii taaskii keessa jiru argachuudhaaf turtii sa'aatii 3 maayikii kanarra turuu qaba jechuudha. Namni tokko namoonni as keessa seenan hundi isaa maayikiin banaa yoo ta'e isin jeequu waan danda'uuf sagaleen akka isinitti hin dhaga'amne taasisuu dandeessu jechuudha. Sana gochuuf immoo bakka kana tuqxu jechuudha. Kan erga tuqxanii voice on kan jedhu tuqxu jechuudha. Yoo akkas gootan namni kamiyyuu ruumii kanarra jiru waan fedhe yoo haasa'illee sagaleen isaa isinitti dhaga'amuu hin danda'u jechuudha. Seerri lammaffaan abbaan manichaa yookiin namni hostii ta'ee ruumii kana bane hostoota as keessa jiran irratti qabuu danda'a jechuudha. Isa irratti maayikiin qabames immoo miidhuu hin danda'u jechuudha. Garuu namichi inni seene sun ofirratti yoo qabe miidhamaa ta'a jechuudha. Kanaaf asirratti wantoota kana adda baafachuu qabdu. Asirrattis abbaan ruumichaa maayikii namoota isa jala jiran irratti yoo qabe hunda isaanii irratti yoo cufe rakkoo hin qabu. Namoota sanaan hin miidhu ofiisaas immoo akka isaan jeeqne taasisuu danda'a jechuudha. Abbaa barbaade irraa banuu danda'a, abbaa barbaade irraa cufuu danda'a jechuudha. Kun hostiis hin miidhu, isas hin miidhu. Haa ta'u malee hostoonni namicha kana jala galan yoo maayikii ofirratti qaban baay'ee miidhamoo ta'u jechuudha. Kanaafuu maal gochuu qabu? Sagaleen akka isaan hin jeeqneef voice on kan jedhu kana tuqanii namoonni akka isaan hin jeeqne taasisuu danda'u jechuudha. Sa'aatii 3 erga teenyee hojiin hojjenne maalidha bu'aansaa kan jettaniif ammoo gara duubaa deebitanii taaskii keessa seentanii fudhattu jechuudha. Yoo minimize gootanii bahuu barbaadan yookiin ammoo otoo profaayiliin keessa ruumii keessaan bahin gara duubaatti deebi'uu yoo barbaadan mallattoo sheerii fi eskii kana gidduu kan jirtu mallattoo square kana tuqxu jechuudha. Sana booda gara duubaatti deemtanii waan barbaadan keessa seenuu dandeessu. Erga kana tuqnee gara duubaa dhufnee mii kan jettu
tuqna. Taaskii kan jettu keessa erga galtanii akkuma argitan taaskiiwwan hedduutu jiru jechuudha. Isaan kana keessa hanga guyyaa 7tti akka boonasiitti kan kennaman jiru, guyyaa 7 booddees kan jiran jiru jechuudha. Isaan boonasii ta'an kan guyyaa 7 kan waliin ilaalu ta'a. Isaanis warroota asitti argitan kanadha jechuudha. Namni tokko gara poointii 6,800 hanga guyyaa 7tti boonasii argachuu danda'a. Isaanis tokkoffaa irratti turtii sa'aatii isaaniitiin kaa'amanii jiru. Tokkoffaa irra kan jiru namni tokko daqiiqaa 120 yoo ture poointii 1,000 argata jechuudha. Boonasiin keessan immoo gara gadii kana jira jechuudha. Daqiiqaa 60 jalqabaa keessatti poointii 2,000 argattu. Ammas daqiiqaa 60 yoo dabaltanii walitti 120 ta'a poointii 2,000 argattu jechuudha. Gara gadiitti immoo 1,000 ishee kana jechuudha. Yoo sa'aatii 3 guuttan isa gararraa isa gidduu fi isa sadaffaarra jiru kana walitti hidhamee sa'aatiin keessan 3 yoo guute yookiin immoo daqiiqaa 160 yoo guuttan ruumiirraa poointii 1,000 dabalataan argattu walitti poointii 6,000 jechuudha. Jalqaba 1,000 jira, gidduu 2,000, 2,000, 4,000 isa gararraa 1,000, 5,000 gajjallaa kana kan jiru faana 6,000 ta'a. Inni kan biraan ishee kana jechuudha. Isheen kun ammoo ruumii seentanii yoo yaadan qabdanitti ta'e teessumoota noormaalii fi gooldenii fakkaatan kana jiru. Gooldenii kanarra dhufee hostiin tokko bakka kana taa'ee namni biraan ga poointii 150 gaambil yoo godhe 800 kana fudhachuu danda'a jechuudha. Namni irratti gaambiliin ta'ee fi kuni waliigalaan 6,800 torbee jalqabaa keessa hanga guyyaa 7tti fudhachuu dandeessu. Faayidaan aappii kana kana qofa miti, kan biraan hedduutu jiru. Ammaaf akkaataa kamiin seera kan eegdanii poointii kan argachuu dandeessan qofa irratti xiyyeeffadhee isinitti himuu barbaada. Piliis waan isiniin jedhu kana hojiirra yoo oolchitan ni fayyadamtu. Hojiirra osoo hin oolchin garuu waan takkallee fayyadamuu hin dandeessani. Kana sirriitti jala murtaniin haa beekuu qabdu. Warri liinkii kootiin galmooftan akkasumallee warri na jalatti ejentii taatan na argachuu yoo barbaadan hoomii kana erga tuqxanii irra keessa dhuftanii bakka search baarii kanarratti ID koo kana erga guuttanii search jettu yoo directly gara keessan fida jechuudha. Asitti wantoota garaagaraa gaambilii garaagaraa geemii garaagaraa akkasumallee information wal jijjiiruu hedduu jiru waan ta'eef asirratti waliin haasa'uu ni dandeenya jechuudha. Namni tokko taaskiiwwan asirraa hojjetuu fi eventiiwwan garaagaraa asirratti hirmaatuun kooyinii fi poointii walitti qabatee 1,100 guutee gara maallaqaatti jijjiiruu danda'a yookiin gara doolaaraatti jijjiiruu danda'a jedhee seerri kun as kaa'eera. Poointiin kun 100 immoo doolaara 10 ta'a. Doolaarri 10 ammoo qarshii keenyaan meeqa ta'a isin hojjedha isin jechuun barbaada. Inni guddaan ani wanti isinitti himuu barbaadu haala kamiin fayyadamuu dandeenya, haala kamiin 1,100 kana geenye baafachuu dandeenya kan jedhudha jechuudha. So akkuma argitan kana exchange malee namni osoo adabeemiin hojjete 40,000 ol argachuu danda'a. Torbee booda immoo sa'aatii 2 teessanii 1,100 itti fuftu jechuudha. Gaambilii garaagaraa geemii garaagaraa jira. Isaan irratti hirmaattanii kanaa ol argachuu dandeessu jechuudha. Sababiin isaa akkaataadhuma leeveliin keessan dabalaa deemen galiin keessan dabalaa deema jechuudha. Kun still need platformii kan biroorra jirurraa baay'ee adda jechuudha. Kan adda isa taasisu immoo wantoota garaagaraatiin of fayyaduu dandeessu jechuudha. Platformii kanarratti tokkoffaan ofii keessan akkuma geemii taphachuu dandeessan giiftii ofiif kennuu dandeessu. Isa kana baay'ee kan adda isa taasisu. Fakkeenyaaf namni tokko giiftii yeroo ofiif kennu yookiin immoo gaambilii yeroo ofirratti taasisu yoo neetworkiin isaa gaarii ta'e kooyiniin kun isaaf dabala. Yoo neetworkiin isaa gaarii miti ta'e garuu kooyiniin ittiin taphate sun saantimni tokko sorraancitiin gara waaleetii isaatti deebi'a jechuudha. Aappoota kanaan dura beektan irraa addadha kan hin jedhu tokko kanaafidha jechuudha. Sababiin isaa aappiiwwan kan biroo irratti namni tokko nama biraa irratti gaambilii yoo godhu yoo argate isaaf gala, yoo dhabe garuu namicha inni irratti gaambilii godhe sanaaf gala jechuudha. Aappii kana irratti yoo gaambilii gootan still neediin keessan dabalaa deema. Hanga 50,000 guyyaa tokkotti hojjechuu dandeessu jechuudha. Poointii 60,000 hanga hojjechuu dandeessanitti jira. Sadarkaawwan asirra argitan kanaan gara 5,000, 6,000, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 ol guddachaa deema jechuudha. Inni kan biraan ejentii ilaalchiseeti. Eventii keessatti riiwaardiin isin argattan hedduu jiru. Viidiyoo jalqabaa keessatti ibseera. Bal'inaan isa kana dabalatee ejentiin tokko maal akka fayyadamu isiniifan ibsa jechuudha. Kana fakkaata jechuudha. Walumaa galatti aappiin kun na amanaa aappoota hanga ammaatti jiran kana hunda sin dagachiisuu kan danda'u akka ta'e homaa tokko shakkii tokko hin qabu. Liinkii kanaan galmaa ID kanaan dubbisaa. Akka tasaa wanti baay'ee sin rakkisee jiraate immoo warri barbaadan bilbila kanaan na dubbisa. Chaanaalii telegiraamii Dursan Faamiliitti liinkii armaan gadii kanaan dabalamaa isiniin jechuun barbaada. Yoo isinitti tole laayik godhaa. Galatoomaa viidiyoo ta'an wal agarra.